isbekatlik naannoo keeti waaqayyo ergamaa isaa ergee aramaa yoo kaasudha. Ameen. Ameen. Dhaggeeffatu. Amma yoo si ilaalan ati yoo si ilaalan namni waan tokko gaaffii si kennitii tokko gaaffii namni fakkaata. Ijaa garuu gaaffiin kee baay'ee. Waaqayyo gooftaan maccaa maal naan jedhisiisan. Kanumatti naan dhimma sana itti darbeera. Ameen. Ameen. Sasitti ulfaatee cinqamte sana cinqamte sasitti ulfaatee cinqamte sana. Sittan maal ta'e akka naan jedhu akka sanyii diinni facaaseedha inni immoo akkam biqilleen godhe. Ameen. Hallelujah. Mana koo jireenya koo waan kee hundumaa seexanni waan kee hundumaa duwwaa godhe sitti kolfisiisuu nama sitti kolfisiisuu barbaada. Seexanni waan kee duwwaa godhe sitti kolfuu barbaada. Waaqayyo gooftaan maccaa gidduu gale na. Ameen. Nama ameen jedhu taasisaa. Ameen. Dhaggeeffatu seexanni dhaggeeffatu. Waaqayyo gooftaan maccaa kee. Warri naanna'anii kolfaa jiran jiru. Amma gidduun gala kolfa giddii kolfu. Ameen. Ameen. Kolfa giddii. Ameen. Kolfa giddii kofattu. Kolfa giddii kofattu. Waaqni nama du'e. Waaqni nama nu. Gidduu naa galeera. Gidduu naa galeera. Jireenyi kee hin jiru. Ameen. Jireenyi kee jubbaadha. Ameen. Ijoollee fuula qabu. Dhugaa gooftaan sitti nama. Ijoolleen kee akkam waan seexanni dubbatu sitti nama. Ijoolleen kee jiran. Amma isaan haadha waan jedhamu eegotan seexanni gochuu barbaada. Manuma maatii ho'aa, manuma gammadaa dhabsiisuu barbaada. Waaqayyo gooftaan maccaa kee hunduma isaanitti darbee ani toora qabsiisa. Isa namni jeessa. Ameen. Namni jeessa dhabu. Ameen. Harka namaa keessaan baasa. Ameen. Harka koo keessa gala. Ameen. Waan kee hundumaa tokko tokko dhanatu toora qabsiisa. Ameen. Fuulli kee gaddee keessa kee gaddee harraa kaasee gammachuudha. Gammachuun si fayyadaani. Gammachuun si fayyadaani. Maal jedhama warra hin baddeedhaan tura. Warra hin baddii tura. Wanti tokko tokkos immoo jira.